Oduu teenyaa jalqabaatiin uummanni Bishooftuu irraa buqqaafaman hiriira mormii guddaa yoo eegalan qaamoleen nageenyaa immoo uummata reebaa jiru jedhame. Oduudhumaa wal qabateen immoo paartiin Ihaappaa mootummaa biyyi irratti hiriira guddaa baasuudhaaf akka jirtus dhaadatteetti. Bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Itoophiyaan beekamtii akka kennitu gaafachaa kan jirru gargaarsa osoo hin taane ulaa galaanaa isheef kenninee tahuu hubachuu qabdi jedhan Pireezidaantiin Somaaliilaand. Walga'ii idil addunyaa World Economic Forum irratti kan hirmaatan Pireezidaantii Irroon yeroo jalqabaatiif ilma Tiraampiif Pireezidaantii Israa'el waliin yoo mari'atan sagantaa guddaa sanaan cinaatti dhimma Itoophiyaa kaasaniiru. Bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun ajajoonni waraanaa Itoophiyaatii fi Jibuutii yakkoota daangaa ce'an ittisuudhaaf waliigaltee guddaa mallatteessuun ibsame. Waliigalteen kun wayita Jibuutiin Itoophiyaa irratti haleellaa raawwattu cimsitutti yoo ta'u, gama biraatiin dhibdee gosaa daangaa irratti hammaates akeekaa jedhameera. Bal'inaan dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota anulee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Itoophiyaan beekamtii akka kennitu gaafachaa kan jirru gargaarsa osoo hin taane ulaa galaanaa isheef kenninee tahuu hubachuu qabdi jedhan Pireezidaantiin Somaaliilaand. Walga'ii idil addunyaa World Economic Forum irratti kan hirmaatan Pireezidaantiin Somaaliilaand Irroon yeroo jalqabaatiif ilma Tiraampii fi Pireezidaantii Israa'el waliin yoo mari'atan sagantaa guddaa sanaan cinaatti dhimma Itoophiyaa kaasaniiru. Haaluma kanaan Pireezidaantiin Somaaliilaand Abdurrahmaan Mohammad Abdullaha Irroo guyyaa 3 dabre Siwiizerlaand magaalaa Deevoo keessa kan turan yoo ta'u, sagantaa guddaa World Economic Forum irratti hirmaataniiru. Sagantaa sanaan cinaatti hooggantoota addunyaa garaagaraa hedduu kan dubbisan qondaalli Somaaliilaand dhimma kanarratti xiyyeeffachuudhaan gaazexeessaa beekamaa Joon Defterios waliin gaaffiif deebii taasisaniiru. Afgaaffii sanaan hooggantoota addunyaatii fi investoroota walga'ii waggaa waltajjii dinagdee addunyaa World Economic Forum Davos irratti hirmaatan waliin mari'achuu kan ibsan Irroon waltajjii idil addunyaa irratti ga'ee Somaaliilaand irra deebi'anii madaaluu fi Somaaliilaand gaanfa Afrikaa walitti bu'insaan raafamtu keessatti argamtus waggoota 13 oliif nagaa, bulchiinsa dimokiraatawaa, nageenyaaf tasgabbii guutuudhaan kan jiraatte ta'uu hubachiifnee jirra jechuun dubbatan. Pireezidaantiin Somaaliilaandiin karra tarsiimoo Afrikaa baha jiddu galeessaatii fi daandii daldalaa idil addunyaa walitti hiitu ta'uu ibsuudhaan carraa qabeenyaa uumamaa adda addaa Somaaliilaand akka qabdus hubachiisaniiru. Pireezidaantii Irroon waltajjii gaaffiif deebii qophaa'e irratti akka ibsanitti Somaaliilaand tumsaaf hariiroo akka barbaaddu yookaan waliin guddina akka barbaaddu kaasuudhaan garuu gargaarsaaf deeggarsa tokkollee akka hin barbaanne dubbatan. Somaaliilaand investorootaaf banaa ta'uu kaasanii tasgabbii siyaasaatii fi nageenya seeraan akka dhiyeessitu biyyattiin ibsuudhaan kunis naannoo gaanfa Afrikaa keessatti ishee takka taasisaa jedhan. Pireezidaantichi beekamtii Israa'el Rippaabilika Somaaliilaandiif kennite gammachuu guddaadhaan simachuun mootummaa Israa'el illee galateeffatanii biyyoonni addunyaa birootis fakkeenya gaarii Israa'el hordofuudhaan tarkaanfiif dhugaa siyaasaa naannoo gaanfa Afrikaa keessatti mul'atu akka hubatan jajjabeessaniiru. Israa'el irraa kanaaf biyyoota hedduu maqaa kaasuu baatanis garuu gaaffiif deebii sanarratti maqaa Itoophiyaa kaasaniiru. Pireezidaantii Irroon Somaaliilaandiin Itoophiyaadhaaf daandii daldalaa galaana diimaa kennuu dabalatee walitti dhufeenya daldalaatii fi anniisaa dabrees ammoo daldala daangaa qaxxaamuraa daran guddisuu dabalatee tumsi naannoo babal'achaa dhufuu dubbatan. Yookaan hariiroon Itoophiyaa waliin qabnu gama daldalaatiin guddachaa dhufeera jedhan. Nuti ammatti biyyoota akka Itoophiyaa gargaarsa gaafachaa hin jirru kan jedhan Irroon tumsa nagaa dimokiraasiif carraa waliinii irratti hundaa'e dhiyeessuudhaaf dhufne jedhan. Kanaaf ammoo kallattiidhaan Itoophiyaan akka biyyaatti Somaaliilaandiif beekamtii akka kennitu akeekan Irroon.
Xumura irrattis pirezidaantiin Somaaliilaand kun Somaaliilaandiin nagaa fi tasgabbii bara dheeraatiin jiraachuu isheetiif badhaafamuu akka qabdu akkasumas ammoo Somaaliilaandiin dinagdee keessatti dhugaadhaan hirmaachuu fi hawaasa addunyaa waliin akka wal qunnamtuuf gara beekamtii guutuutti ce'uun akka isheef malu hawaasa addunyaa hubachiisaniiru. Waliin taanee gara misoomaatti aangoo keenya gara badhaadhina waliiniitii fi tumsa seena qabeessaatti haa jijjiirru jedhan dhumarratti. Haaluma wal fakkaatuun pirezidaantiin Somaaliilaand kun pirezidaantii Israa'elii fi ilma pirezidaantii Tiraamp waliin guyyuma sana Neezerlaandiitti mari'ataniiru. Pirezidaantii Irroon marii ilma Tiraamp waliin taasisaniin Somaaliilaand biyya nagaa jaallattu, itti gaafatamummaa qabdu, tasgabbii, dimokiraasii, bulchiinsa gaariif olaantummaa seeraa qabdu ta'uu hubachiisan. Oduu biraatiin. Uummanni Bishooftuu irraa buqqaafaman hiriira mormii guddaa yoo eegalan qaamoleen nageenyaa immoo uummata reebaa jiru jedhame. Oduudhumaan wal qabateen immoo paartiin IHAPA mootummaa biyya irratti hiriira guddaa baasuuf akka jirtu dhaadatteetti. Waggoota 8 biyya bulchee uummata akka sagalee isaa hin dhageessisne kan uggure mootummaan Abiy amma garuu uummanni abdii kutatee dirqamee daandiitti bahaa jira jedhame. Haaluma kanaan Bishooftuutti buufata xiyyaaraa haarawaa amma ijaaramuu eegale wal qabatee mormiin dhalateera. Guyyaa kaleessaa uummanni Bishooftuu kan qe'een isaa sababa ijaarsa buufata xiyyaaraatiin diigame buqqaafame addabaabaay'iitti bahanii mormii isaanii dhageessisaa akka oolan miidiyaan guddichi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork gabaaseera. Hawaasni kun mirgi keenya kabajamuu qaba jechuudhaan sagalee isaanii dhageessifatan. Ijaaramuu buufata xiyyaaraa Aabbuu Seeraatiin wal qabatee haga ammaa abbootii warraa gara 4,000 gahan akka buqqaafaman kan ibsame yoo ta'u, mootummaan ammoo abbootii warraa 2,500 qofaaf mana jireenyaa laachuutu ibsame. Abbootii warraa 4,000 jechuun ammoo namoota yoo xiqqaate haga 20,000 ta'antu alatti bahee akka jechuuti. Kana keessaa walakkaan isaanii daandii irratti hafuu isaati. Kun ammoo mormii kan dhale yoo ta'u, garuu faallaa kanaa mormii uummanni Bishooftuu kan sababa ijaarsa buufata xiyyaaraatiin buqqee eegale kana bittinsuudhaaf humnoonni mootummaa tarkaanfii fudhataniin miidhaan hundi dhaqqabee jiraas jedhame. Haala amma Itoophiyaa keessa jiru wal qabatee ammoo paartiileen siyaasaa karaa nagaatiin qabsaa'an mootummaan sagalee isaaniitii fi uummata guutummaatti ukkaamsuu yoo ibsan haala amma deemaa jiruun yaallee diddu qawwee kaafnaan dhaadannoo warra siyaasaati. Oduudhuma dhimma kanaan wal qabateen ammoo paartiin IHAPA mootummaa biyya irratti hiriira guddaa baasuudhaaf akka jirtu guyyaa tokko dura dhaadatte. Paartiilee siyaasaa Itoophiyaa jiran keessaa tokko kan taate IHAPA'n guyyoota 5 dabre walitti aansuudhaan miidiyaa hawaasaa gubbaatti ergaalee gargaraa kan mootummaa qeeqan dabarsaa turteetti. Paartiin tun guyyoota 4 dura mootummaan Biltsiginnaa Itoophiyaanotaaf kan fide inni jalqabaa baqachuu yoo ta'u, kan lammaffaa du'a, sadaffaa waraana, afuraffaan hidhaa siyaasaatii fi shanaffaan beenyaa gahaa malee mana hiyyeessaa diiguudha jetteetti. Paartittiin gidiraan uummata keenyaa hammaateera kan jettu IHAPA'n gidiraan kun akka dhaabbatu gaafanna jetteetti. Guyyaa tokko dura ammoo ibsa wal fakkaataa feesbuukii gubbaatti maxxansiteen paartiin tun guutuu biyyattii keessatti hiriira baasuudhaaf dhaadatteetti. IHAPA'n ibsa sanaan hiriira nagaa guddaa yeroo dhiyootti nu eegaa ni gaggeessina jedha ibsa maxxanseen. Guyyootuma dura paartittiin karaa nagaatiin qabsoo gaggeessaa akka jirtu ibsite, garuu qabsoon isii balaa jala jiraachuu himte. Akka ibsa guyyoota dura maxxansiteetti yoo ta'e ammatti karaa nagaatiin qabsoo gaggeessuun ulfaataa jira jetti paartittiin. Kanaaf qawwee kaastu mooree kan jedhu bal'inaan ibsuu baattus IHAPA'n garuu qawween furmaata isa dhumaa ta'uu akeekteetti. Oduu biraatiin ajajoonni waraanaa Itoophiyaaf Jibuutii yakkoota daangaa ce'an ittisuudhaaf waliigaltee guddaa mallatteessuun ibsame. Waliigalteen kun wayita Jibuutiin Itoophiyaa irratti haleellaa raawwattu cimsitutti yoo ta'u, gama biraatiin dhibdee gosaa daangaa irratti hammaates ni akeekaa jedhame. Haaluma kanaan ajajoonni waraanaa biyyoota lamaanii yakkoota daangaa ce'an ittisuudhaaf waliigaltee guddaa mallatteessuu miidiyaaleen mootummaa lamaanii gabaasaniiru. Waliigalticha ajajaa olaanaan ajaja kaaba bahaa Leetanaal Jeneraal Asaffaa Chakolii fi ajajaan ajaja kaaba lixa Jibuutii Koloneel Alii Shaahiniin mallatteessan.
mallatteeffame. Leetanaal Jeneraal Asaffaa Chakkolo wayita kana hariiroon loltummaa Itoophiyaa fi Jibuutii naannoo daangaatti yakkoota daangaa ce'an gama ittisuun baroota kan lakkoofsisee fi seena qabeessa ta'uu ibsan. Waggaa tokko dura naannoo daangaa biyyoota lameeniitti argamuudhaan daawwannaa loltummaa taasisuu yaadachiisanii hammattoon tumsa yeroo sanaa eegale cimee itti fufuudhaan waliigaltee loltummaa kanaaf bu'uura ta'uu kaasaniiru. Yeroo itti aanuttis tumsi loltummaa biyyoota lameenii cimee itti fufuu akka qabu hubachiisan. Jibuutiitti attaasheen loltummaa Itoophiyaa Meejor Jeneraal Tasfaayee Waldamaariyaam ammoo dhimmoota nageenyaaf tasgabbii waloo biyyoota lamaanii irratti hojjetamaa jiraachuu ibsan. Waliigaltee biyyoonni lameen mallatteessan bu'a qabeessa taasisuudhaaf hariiroon hooggantoota loltummaa naannawichaa cimuu akka qabu eeraniiru. Waliigalteen kunis hariiroo biyyoota lameenii sadarkaa olaanaatti guddisuudhaaf gargaaraa jedhan. Ajajaan ajaja kaaba lixa Jibuutii Koloneel Alii Shaayimiin gama isaaniitiin marii fi waliigalteen bu'uuraa hariiroo cimaa biyyoota lameeniitiin mallattaa'e kun yakkootaaf rakkoolee naannoo daangaa irratti mudatan waloodhaan ittisuudhaaf ni dandeessisaa jedhan. Waliigalticha irratti caasaa waloo hundeessuu, odeeffannoo wayitaawaa wal jijjiiruu fi yakkoota daangaa ce'an ittisuu dabalatee dhimmoota garaagaraa irratti waliigaluu ibsaniiru. Gabaasni kun kan dhaga'ame muddama daangaa irratti as dhiyoo hammaataa dhufe hordofeeti. Gabaasaawwan garaagaraa akka jedhanitti waldhibdeen kun dhimmoota nageenyaa kan akka haleellaa diroonii mootummaa Jibuutiitiin raawwatamu, waldhibdee hidhattoota naannoo Affaarii fi Isaa kan daangaa Jibuutii Itoophiyaa irratti gaggeeffamuu fi sochiin gareewwan finciltootaa irrattis kan xiyyeeffatedha. Fakkeenyaaf dhibdeen Jibuutii fi Itoophiyaa tokko haleellaa Jibuutiin irra deddeebi'iin hidhattoota Itoophiyaa keessa jiran irratti raawwatudha. Akka gabaasaaleen tokko agarsiisanitti humnoonni Jibuutii finciltoota Firuud yookaan ammoo Front for the Restoration of Unity and Democracy hordofuudhaan daangaa Itoophiyaa keessa seenuun Jibuutiin dirooniidhaan haleellaa raawwachaa turteetti. Sababa kanaan hedduun lammiilee Itoophiyaa kan Affaar ajjeefamaa turaniiru.